harka maaltu suuraa gadi nama gargaarta abbo harki kee haacitu mucatteetaan harki kee haacitu wallahi suuraan wallahi yoo billahi du'aan fayyaan caalu du'eesi caala kunoo yaadatame guyyaa lama cir godhe miidiyaa kana guyyaa lamaaf suuraan cir nutti godhe qaban nutti tolu haasawni nutti tolu nyaanni nutti tolu suuraadhaan jecha qoshashitti uduu daanii majammaraa uduu keetti udaan qixxuu keenya gimaataa achi gim alkamaali suuraa gasii deebisa eenyu bakka sii bubate abiyyee uduu booyyee maxxaba qaabiisi godhe eenyu xaba qaabiisi godhe Malif galmangeeyo karaan bagana arabsiti anjimmaa bakka bu'ee miti kanan hojjetaa jiru asirra onlaayinii kanarra kanan jiru jimmaa miti eenyuunu bakka bu'ee maatii kootu bakka bu'ee miti mubaarik musammaa bakka bu'ee tane bagana arabsan maqaa koo wanta sanaa afaan kee udaan kanaan afaan kee udaan tufuun qoshaasha tokkoon haadha keetii maqaa kootti fayyadamin bay tortoraa raqa nyaattu wuxa bay jala gimgimaa taam manni koo mana kabajaati afaan kanaan sooraa waan ta'a afaan kanaan mubaarikii waan ta'a gimaa taam ahiyyaa harree Ifu mana koda jolle biyya rafa isinin jaaladha isinin kabaja qoshaashaan tokko tokko garuu ruuza likkii malee yeroo nyaatte kaafatte jechuudha waan irraa kaafatte hin beektu nama irraa kaafatte hin beektu miila siisa qaltee suuraa miskiina kaleessa du'ee ammallee qabriin seen yeroo siin arrabsitu arguu caala maaltu nama gaddisiisa. Akkamitti meemee akkamitti suuraan kaleessa du'ee akkamitti du'ee barbaadaa jiraannu akkamitti harka maaliin suuraa gad deebise warri kaleessa suuraa hacee gad deebise addas ka'ee suuraa gad deebisu qoshaashaan ilmoon qoshaashe dhalche innaatichi badaa sharmuuxaa udduu keerraa udaan korfachuu hin dandeenyesi suuraa miskiinaa ka haadha kootiitti irraa dhalate Suuraan ilma miskiinaati osoo anaatis kanuma qoshaashni dalchi እናታችሁ በዳ ሸርሙጣ yoruuzanyaatte udduun sitti dhaawtu qinxiraamni kee laabate dhaqii harree obsachiisi bonnaati sitti bada si maatiin dhiiga barbaadaa jiru maatiin akkanitti du'ee barbaadaa jiru wayne wallaahi ummata kanaaf ani faajeen